Darsuna al-yawm darsiin keenya guyyaa har'aa darsii Riyaadu Saalihiin irraa baaba sabri baaba sabrii hadiisa 44ffaa hadiisa Anas bakka wafii riwaayati limuslimin jedhu geenye jirra jechuudha. Gaarii bismillaahi rahmaani rahiim wafii riwaayati limuslimin riwaayaa muslimiif ta'e keessatti maata ni du'e. Gaarii inni duraanii riwaaya Bukaariiti muslimii inni achii ka'u riwaaya Bukaariiti inni achii ka'u inni kun riwaaya muslimii jechuudha. Maata ni du'e ibnu Abii Xalaha ilmi abbaa Xalahaa takka ni du'e. Ilmi abbaa Xalahaa tokko ni du'e jedha. Maata ibnu li Abii Xalahata min ummi Suleymin haa ummaa haadha Suleymi irraa kan ta'e jechuudha ilmi sunuu. Faqaalat ni jette ummi Suleymiin li ahlihaa warra mana isiitiin ni jette wolloota isiitiin jechuudha. Li ahlihaa jechuun ollaa isiitiin ni jette yookaan immoo nama mana isii taa'aa jiru yoo nama isiitti dhiyaatu jechuudha ni jette laa tuhaddithuu ittiin odeessinaa ittiin dubbatinaa abaa xalahaat abaa xalahaadhaaf hin odeessinaa jette abaa xalahaadhaaf hin himinaa ilmi kan koo du'eeraa jette inni immoo gadi bahee jira yeroo inni dhufu abbaa xalahaatti hin himinaa jette bibnihi bibnihi bimawti ibnihi du'a jechuudha gurbaa isaadhaa itti hin himinaa hattaa akuuna amman ta'utti ana an uhaddithuhu kanin isatti odeessu amman ta'utti kanin isatti himu amman ta'utti akkas jechuun amman isatti himutti itti hin himinaa jetteen gaari fajaa'a ni dhufe faqarrabat ilayhi ni dhiyeessite gara abbaa xalahaa kanatti ashaa'an irbaata ni dhiyeessiteef halkan keessa dhufeeyyu fa'akala ni nyaate washariba ni dhuge summa tana summa tasanna'at eeganaa o ni mimmijeessiteef yookaawu of tottolchiteef jechuudha summa tasanna'at lahu eeganaa isaaf of babbareechite abbaan manaa isiitiif jechuudha of tottolchiteeti ahsana maa kaanat tasna'u qabla irra gaarii waan duraan of tottolchitu irra gaarii maa kaanat waan taate tasna'u kan isa kan of tottolchitu qabla zaalika dura kanaatii kan duraan of tottolchitu irra har'a tasuma of tottolchitee of bareechiteef jechuudha. Eenyuuf of bareechite? Abbuma manaa isiitiif of bareechite jechuudha. Li'annahu qaayidaa jechuudha jaalalli abbaan manaa haadha manaatii qabu yogguuniif isiin of tottolchite irra ni caala jedhan. Ogguuniif isiin darsa waan addaatiin yaate miti. Ogguu isiin Abaa Xalahaa kun ogguun tottolche of babbareeche hedduu isa duraaniirra na jaallata waallee narra haajoma isa jechuudhaaf gurbaa du'aa lafa keessee sattarteeti of tottolchiteef immoo fawaqa'a bihaa isiirratti ni hargame ay jama'a la bihaa jechuudha jedhan isiitti jimaa'ii ni godhe falammaa arra'at yaruma agarte annahu abaa xalahaan kuni qade shabi'a dhugumatti quufe jechuu aluma agarte maalirraa minal akli washurbi nyaatarraa dhugaatiirraa abbaan xalahaa kun quufeeraa jechuu hogguma barte wa asaaba minhaa isiirraallee tuqeera jechuu hogguma barte ay jama'a minhaa isiittillee jimaa'ii godheera jechuu hogguma barte qaalat ni jette amma yaa abaa xalahaa jetteen yaa abbaa xalahaa ara'ayta mee ati garteettaa jetteen amma akka inni ol galee yoo itti himte namtichi kun boo'icha biraa irbaata dhiisuuf deema nyaata kana dhiisuuf deema ganaa soomaan soomatti dabarfatuuf deema agabuu isaa bakkeedhaa oolee dhufee irbaata dhabuuf deema yoo haa itti himte jechuudha dhoksiteeti irbaata nyaachiftee waa hunda eeganni hojjetee ka'ee qaalat ni jette yaa abaa xalaha yaa abbaa xalaha jetteen ara'ayta mee naaf waa si gaafadhuuyuu jetteen ee jedheen ara'ayta mee naaf himi mee jetteen law anna qawman ituu ormi woyii jette ummanni woyii ummanni woyiidha agaaruu a'aaruu Ergisanii aariyatahum ergisaa isaanii la ituu ormi wa'iidha acaaruu ergisanii jette aariyatahum ergisaa isaanii wama waysii ergisanii jette qottoosa ta'u fedhu jechuudha qodaa mana keessaa ta'u fedhu uffata ta'u ergisaa waysii ergisanii ka'anii gaari ahla baytiin jarri mana tokkootu ergisaa waysii ergisanii faxalabuu barbaadanii aariyatahum ergisaa isaanii odoo barbaadanii nuu galchi bakka uffanni keenya yookaan gana si bira tureera yookaan immoo qodaan keenya amma kana si bira tureera nuu galchi ituu jarri siin jedhanii alahum sa isa taadha sa silaa ni ta'aa jetteen alahum an yamna'uuhum sa silaa ni ta'a an yamna'uuhum isaan dhowwachuun ergisaa isa duraan irraa ergifatte galchuufii diddee isaan dhowwachuun ni ta'aayii jetteen. Achiin Abbaa Xalahaan laa lakki ibboon ta'u jedheen. Duraanuu nan ergifadhe gaafa naa galchi jedhamee dubbifame akkamittan galchuu afareeyii jedheen. Faqaalat ni jette fahatasib hassaabbadhu gaa lakkaadhu jetteen. Hisaabbadhu ibnaka ilma kee hissaabbadhu jetteen. Ilmi kee silaa ergisaa sii kenname galeeraatii hassaabbadhu rabbi irratti jetteen subhaanallah. Qaala ni jedhe Abbaa Xalahaa qaala ni jedhe Anas faghadiba ni dallane abbaan Xalahaa ni dallane. Summa qaala eeganaa ni jedhe eega dallanee ka'e taraktanii na dhiifte ati jedheen. Ati na dhiiftee hattaa idaa xalattaqtu amman makadhu tokkotti amman wal makadhutti amman jechuudha siin wal makadhee irbaata nyaadhee jimaa'ii sitti godhee amman kana hunda ta'utti na dhoksitee na dhiifte miti ati jedheen. Summa akbartanii eeganaa natti himte miti jedheen. Bibnii bimawti ibni du'a ilma kiyyaa eeganaa natti himte miti jedhee dallane jechuudha. Hedduu dallane. Sila yogguun dhufu natti hin himtuu. Eegan jechuudha waa meeqa godhee keennatti natti himteef maalumaaf jee dallane. Fanxalaqa dallanee gaa akka buletti bulee ganama suubii lafti baree moo hin barine je'ee fanxalaqa ni deeme. Hattaa ataa Rasuulallah sallallahu alayhi wasallam amma ergamaa Rabbii bira dhufutti deeme ni kute. Fa akhbarahu ergamaa Rabbiitti hime dhufee bimaa kaana waan ta'e wanna eda ta'e itti hime gaa yaa yaa ergamaa Rabbii ee mucaa kootii dhukkubsatu manaa deemeen dhukkubsiisaa dhaqee manaa deemeen alan halkan manatti deebi'ee ilmi koo akkam jedhu ilmi kee fayyeera naan jettee isa inni du'e wanti inni itti maaru kana gaa eeganaa irbaata nyaachiftee na obaaftee na dhussiiftee eeganaa numaa jimaa'ii na goosiiftee kaatee natti himtee jeen kaa. Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam Ergamaan Rabbii ni jedhe, Baarakallaahu fii laylatikumaa jedhe. Rabbiin barakaa harkaa walkanida keessanii keessa. Baarakallaah Rabbiin barakaa itta godhu. Fii laylatikumaa halkan keessan lamaan keessatti halkan keessan edaa keessa Rabbiin barakaa kaa'u jeen. Fii laylatikumaa halkan keessan lamaanii keessa Rabbiin barakaa kaa'u waan isin eda hojjettan san keessa Rabbiin barakaa kaa'u jeen du'aa'i rasuulaati jechuu sallallahu alaihi wasallam qaala ni jedhe eenyu jedhe Anastu jedhaa jira. Fahamalat ni hulfoofte eenyu Ummu Suleymiin qaala ni jedhe ammas Anas wakaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni ta'e fi safarin musaafirummaa wayii keessatti ta'e imaltuu deeme gaama ergamaan lola ta'u waan fedhes haa ta'u wahiya haala isiin ma'ahu isaa wajjin jirtuun ergamaa Rabbii wajjiniin haaluma ulfa taateen ergamaa Rabbii wajjin deemte jechuudha musaafirummaa lola jechuudha. Wakaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam Abbaa Xalahaan illee duuka deemee jira abbaa manaa isiitii wajjin deemte jechuudha. Wakaana ni ta'e ergamaan Rabbii immoo haadaa isaarraa izaa atal madiinata yeroo jechuudha madiinaan dhufe min safari musaafirummaarraa yeroo dhufuu barbaade madiinaan laa yaxruquhaa madiinatti hin galu jedhan aadaa ergamaa Rabbiirraa xuruuqaan galumsa halkaniin galu madiinatti halkan deemee hin galu jechuudha. Xuruuq jechuun jedhan adeemsa halkaniitiin jemti jedhan. Halkan deemee hin galu ergamaan Rabbii aadaa isaarra madiinatti yeroo madiinarraa deemee jedhu. Achiin gaafa sana halkan galuu jibbee Guyyaa galuudhaa jedhee hogguma jedhu fadanaw yeruma dhiyaatanu minal madiinati madiinatti yeruma dhiyaatanu fadarabaha almakhaadu achumaan isii qabe ciniinfuun fadarabaha Ummu Suleymii ni qabe ay fa akhadhaha isii ni qabe almakhaadu ciniinfuuti isii qabe. Amma gaa Himaltuu Rasuulaa wajjin baate sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli immoo Madiinatti kan halkan hin deebine ta'e guyyaa malee. Ogguma isarraa ituu imaltuu irraa deebi'utti jiranu musaafirummaa irraa yanuma dhufanii Madiinaan bira ga'uu ka'anii isii qabe ciniinfuun fahatabasa alayha ay indaha isii biratti ni hafe fahatabasa ni hafe indaha alayhaan kun ay indaha jechuudha isii biratti ni hafe eenyu Abuu Xalhaan abbaan Xalhaa isii biratti hafe jechuudha isiidhaa ciniinfataa tokko akkamitti bakkeetti gatee deema je'eeti biratti hafe gaa abbaan manaa isii jechuudha wanxalaqa rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni deeme egaa ugguu isiin deesse fuudhii kottu je'ee ni deeme qaala ni jedhe Anas yaquulu Abuu Xalha yaquul ni jedha abbaan Xalahaa abbaan Xalahaa jechuu jammare amma innaka ati la taalamu ni beekta yaa rabbi yaa rabbii koo ati ni beekta jedhe yaa rabbi ati ni beekta annahu dubbiin yookiin shaaniin yu'jibunii akka inni na jaallachiisu hin beekta yaa rabbi jedhe rabbitti du'aa kadhataa amma abbaan Xalahaa yaa rabbi hin beekta akkan jaalladhu jedhe Annahu dubbiin yu'jibunii na jaallachiisa jechuu hin beektaa shaaniin an akhruja an ergamaa an bahuun ma'a rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii waliin bahuu akkan jaalladhu hin beekta jedhe yaa rabbi rabbitti himataa jechuudha du'aa'ii kadhataa jira rabbitti himatee yaa rabbi an ergamaa rabbii wajjin bahuu akkan jaalladhu ni beekta wa adkhula ma'ahu isaa wajjiniin galuullee akkan jaalladhu hin beekta jedheen Yeroo inni ba'ullee isaa wajjin ba'e, yeroo inni galullee isaa wajjin Madiinatti galuunoo fedha. Waqad hitabastu amma immoo dhugumatti hidhameen jira jedhe. Bimaa taraa waan ati argaa jirtu kanaan hidhameen jira. Maal Ummu Suleemiin ciniinfataa jirtiitii ciniinfuuta itti sii qabe sababaa kanaan ergamaa biraa hafe yaa Rabbi hin argaa jirta mitii jeen. Taquulu ni jetti Ummu Suleemiin immoo taquulu Ummu Suleym haati Suleymii immoo ni jetti yaa Abaa Xalahaa jetteen amma. isin ciniinfataa jirtu jechuudha. Maa ajidu ani hin arguu bar alladhii kuntu ajidu isan sila argaa jiru san amma argaa hin jiru. Akkas jechuun si ciniinfuun sila na qabe sun na dhiisee jiraati inxaliq deemi fanxalaqnaa ni deemne jedha Anas. Anis kaanee Abuun Xalahaas Ummu Suleemiinis hin deemne jedhe. Ergamaa Rabbii duuka deemne gaa amma ciniinfuun isii dhiiseennaan. Wadarabaha almakhaadu ammas isii qabe ciniinfuun ammas isiitti dhufe yeruma isiin takka deemtee jettu hiina qadima yaruma galanii jedhan yaruma akkana dhaqanii madiinatti ol seenanii jedhanu ciniinfuun isii qabe fawaladat ni deese boo gulaaman gurbaa bareedaa isaa kana deesse faqaalat ni jette lii anaan ni jette jedha Anas ummii haati kiyya naan jette jedhe yaa Anas laa yurdi'uhu isa hin hoosisu jette. Yaa Anasoo isa hin hoosisu. Huu gurbaa kana hin hoosisu bar ahadun namni tokko hin hoosisu jette. Anis hin hoosisu namni biraallee hin hoosisu gurbaa kana. Hattaa tagduu bihi amma ganamsattutti alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii irratti amma isaan ganamsattee amma ergamaa rabbiitti ganama geessitutti namni tokko iyyuu hin hoosisu waan hoosisaan jiru bar ganama ergamaatti geessita jetteen. Li'annahu akka wanni tokko garaa isaan seenneefi jechuudha. Amma ergamaan Rabbii du'aa'ii kadhatee dhangi'utti jechuudha. Gaariidha. Falammaa asbaha yeruma ganamsate yeruma falammaa asbaha yeruma ganamatti seenu jechuudha. Yeruma ganamni bari'u ihtamaltuhu isa nan baadhe fanxalaqtu nan deeme bihi gurbaa kanaan nan deeme jedha Anas ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam gara ergamaa rabbii deemeetin achii ergamaa rabbiitti kennee jennaan tamirii nyaatee ittiin dhangihee jedhe gaa wazakara tamaama alhadiis asitti dubbate jechuudha muslim guutuu hadiisaadha akkasitti dubbate gaarii riwaayaa muslimiin immoo akkasitti dhufee jechuudha. Hadiisa kanarraa egaa walumaa galatti wanni nuti fudhannu maali jennaan walumaa galattuu akka sabiriin jechuudha obsi Waan inni namaa qabu irraa dubbanna jechuudha. Gaari hadiisa Ummu Suleymii, hadiisa Anas bakka kanatti xumuree natti fakkaata jechuudha. Kun shariidha. Gaari hadiisni 45ffaan kun shariidha inni targaartu kun. Oloof. Gaari osoo hadiisni 45ffaan waan Abii Hureerata radiyallahu anhu, Abbaa Hureeraa irraan si odeessa, Allaan jibbana sarraa fageessu, Rabbi sarraa jaallatu. Gaariidha. Qaala ni jee, laysa shadiidu yaaboo hin taane, laysa hin taane jennaani, ashadiidu jabaa namaan taane jennaani, jabaa namaan jedhamu yaa'i bisura'ati inni wallaansoodhaan nama kuffisu jennaan, kan wallaansoodhaan darbatee nama kuffisu. Laysa hin taane ashadiidu jabaa namaan taane jechuudha, bisura'ati innichi wallaansoodhaan nama kuffisu, kan humnaan nama mo'atu jabaa namaan taane jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Innamaa shadiidu, innama shadiidu akkumaan ta'e jabaan namaa, alladhii isicha, yamliku nafsahu isicha lubbuu isaa qabu jechuudha, indal ghadabi dallansuu biratti. Jabaa namaa jechuun isa kanaa, isicha jallansuu biratti lubbuu isaa qabu malee isicha jechuudha akkuma dallaneen nama darbatee nama kuffisu sanaa miti jabaan namaa jea Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi. Hadiisni kun riwaaya Bukaarii Muslimi. Wassura'a, sura'a jechuun bidammi saadi dammaa saadiitti qaraanee su jennee, wafathi raa'i fataa raahiitti qaraanee wassuraa jennee. Wa asluhu asliin sura'aadha inda al-arabi araba biratti asliin isaadha man yasra'u naasa nama nama kuffisu jedhe, kasiiran hedduu, nama nama heddummeessee kuffisu jechuudha. Sura'aa jechuun nama hundayyuu nama kuffisu, nama jabaa jechuudha. Isa kanattu jabaa namaa jechuudha mitii jedhe Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Jabaa namaa jechuun isa jechuu dallansuu isaa qabu jechuudha. Hadiisni 46ffaan kanarraa sun nu fudhannu maali jennaan, akka jechuudha dallananii waa jechuudha hojjechuun faarfamaan taane irraa hubanna, akka sabiriin inni obsa qabu akka jechuudha faarfamaa ta'e irraa hubanna jechuudha. Waan Suleymaan ibnu Suradin, Suleymaan ilma Suradirraa radiyallahu anhu, Allaan jibbana sarraa fageessu, qaala ni je, kuntu nan ta'e, jaalisan taa'aadhan ta'e, ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii wajjiniin kan hin taa'uun ta'ee jedha. Warajulaani gurbaan lama immoo, yastabbaani kan wal arrabsan haala ta'aniin, namni lama wal arrabsu jedhe. Aniif ergamaan Rabbii wajjin taa'aa jirra, gurbaan lama immoo wal arrabsu jedhe. Wa ahaduhumaa tokkoon isaanii, qadeexi marra wajhuhu fuulli isaa diimate jedhe. Haala diimateen fuulli isaa inumaa warrabsoo kana keessa ba'ee tokko fuulli isaa diimateera jedhe. Subhaanallah. Wanta wanta fakat haala kakkaateen awdaajuhu, wanta fakat haala kan haala jechuudha iitofteen jechuudha, haala kaateen jechuudha iitoftee, haala iitofteen awdaajuhu gaariidha. Awdaajuhu hiddoowwan morma isaadha. Akka biyya keenyaatti hidda mormaatiin hidda hamaa jedhan. Iddoowwan morma isaa haala kaateen fuulli isaa ta'uu keessaa jechuudha. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni jeega. Inni an bar la la a'lamu nan beekaa bar jedhe ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, nan beeka. Kalimatan jecha nan beekaa bar, law qaalahaa utuu isii jedhee jechattii sana. Namtichi amma hiddi isaa ka'ee aarii keessaa fuulli isaa diimatee hiddi hamaa ka'ee isa iita'ee akka ta'u dhabaa jiru kuni jecha wayituu jedhee jedhe, jechan beeku sana, la zahaba anhu isarraa deema silaa maa yajidu wanni inni argaa jiru kun, cinqiin inni cinqamee lallabaa jiru kun silaa isarraa deema. Law qaala utuu jedhe, a'uudhu billaah utuu a'uudhu billaahi jedhe, nan maganfadha utuu jedhe, billaahi Rabbitti, mina shayxaani rajiim shayxaana isicha fageeffamaa ta'e sanarraa nan maganfadha utuu jedhe, Rabbitti maganfadha utuu jedhe, zahaba anhu silaa isarraa deema maa yajidu wanni inni argu silaa irraa deema aarii sanarraa, wanni inni aaree cinqamee boba'aa jiru suni ituu a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhe silaa irraa deemaa nuun jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Faqaaluu lahu isaan ni jedhame gurbicha sanaan. Eenyutu jedha jennaan, faqaaluu ni jedhan sahaabaan, lahu gurbaa dallanaa jiru sanaan ni jedhan. Inna nabiyya inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii, qaala, ni jedhe: ta'awwaz billaahi mina shayxaani rajiim, maganfadhu shayxaana isa darbatamaa fageeffamaarraa Rabbitti maganfadhu siin jedhaa jira ergamaan Rabbii, maganfadhu siin jedhaa jira jedhaniin sahabaan. Muttafaqun alayhi. Hadiisni kun riwaaya Bukaarii Muslimii jechuudha. Hadiisa kanarraa wanni nuti argannu maali jennaan, namni tokko ogguuniif dallane, ogguuniif dallansuun isaa daangaarra darbe, ogguu namaa wal lole, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuun akka jechuudha dawaa ajaa'ibaa ta'e irraa arganna jechuudha. Har'a namni namaa wal lole dhaqee wal dhiitaa, wal kabalaa, mana jechuudha hakimaa wal dhaaba. Sana utuu hin gahin a'uudhu billaa jedhanii obsanii Rabbitti yooniif sabbaran akka inni dawaa namaa ta'u irraa hubanna jechuudha. Gaa muttafaqun alayhi, hadiisni kun riwaaya Bukaarii Muslimi. Hadiisni jechuudha 40 fi oloofi. Hadiisni gaari, hadiisni 47ffaan gaariidha jennaani. Gaari, ni gahaa, riwaaya ni gahaa wayii dhufe. Bakkuma kana bullaa jechuudha 47ffaa kanarraayi. Inshaallah bor bakkuma kanarraa kaamnaa. Isinitti dheerataa natti fakkaata. Wasalli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.